Aboo balleesse. Badiin tiyya. Sangana fayyifta Dhiifama. malee jaartiin ta'e. Siin Garaan si fayyisa. madammallee. Siin fayyisaan siin fayyisa. Maali Nu aruuza? feeteenu siin fayyisa. Kalaas maali siisanii aruuza horata isii aruuza gana akka dubraa aruuza yoon godhini Ajaa'ibaatti. godhuuf ta'isa. Akka ajaa'ibaatti. Kalaas. Kalaas. Dhiifama narraa ta'e. Ammaan booda dubbii taktee takka hin dhageenan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaa akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii jirramtu alhamdulillah har'allee kunoo dachaanii dhufnee jirra. Akkasuma bikkiniin itti argamu irra mana duniyaatuu fi mana abdiitti argama. Akkuma amma dura beektanii gaa isaanis mushaakila xiqqoo mushaakila tolanii waliin muufatanii gaa akkasumatti manguddooleen jidduu seentee walii araarsanii walii araarsinee biraa deemne jechuudha. Har'ammoo akkasumatti anis akkuma na beektanitti eessuma abdiiti. Na bilbilee har'aan tana na yaamee isaa fi duniyaan gaa eeguma walii araarsinee akkasitti qulqullina garaa keessaatii duniyaanis abdiitti hin fayyine ammallee mana keessa waliin oodanii mana kopha kophaa jiraatanii har'a dhufeetiin gaamee waan isaan akkana waliin oodan kana gaa duniyaan waan akkana oodduun kana woo garaa keessaas gaa ammallee dhiiru aaran fixanne ka jechuu yoo ta'e gaa dhufee saniifin har'a dhufee gaafachuu dhufee duniyaa akkasumatti karaa keetiin dabara. Takkanaati assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi daawwattoota keenya dachaanii dhufne duraan dursee salaamtaan teenya to'annee irraa kaatee bakka jirtutti isin haa dhaqqabdu isin jecha hordoftoota kiyya qaqqaalii. Akkuma abdii isiniin jeetti abdii maqaan isaalleeni. Wallaa abdii. Akkuma waraabnetti gaa duniyaan ammallee aaran buufannee aaran fixannee kajoo waan ta'uuf abdiin mana keessa naan ooddii gammachuu akka duraa naan qabdu waan jooka ta'uuf Sanumaafuu gaa guddoo walii isin araarsitee isin biraa deemtu kan taate ati gaa ammallee waan aaran fixataniif gaa sanumaan siin gaafadhe jee har'a isin fide isin lachuutu. Ani khalaas kaa bar jeeni innis mana isaa keessaa taa'u mana dhiisee fi mana kaan anis mana kiyya keessa niin ta'a irraa maaltu as viidiyoo isin barsiisee. La'innu wanni fi anaa isin jidduu dhufe anaatu mana isin mana tokko keessa isin yaame gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Mana garagaraa jiraatanii isin ijoollee wajjin mana kaan jirti. Kadirame hin irraanfatuu jan. Kadirre moo ni irraanfata. San dhugaadha. Ani Ayyee, san dhugaadha kanallee beektaa. umrii tiyyattillee gochi inni narra raawwate kana keessaa badu natti hin fakkaatu. Humaa rakkoon qabu innis akkam halaasaa jiraatu innis. Ani immoo ilmaan kanaa jechaan ilmaan biyya namaa kanaa jechaan xiqqishoo La'innuu isin lachuu ilmaan wajjin qabdanii jiruu biyya namaa tanaan ni beektan ilmaan kanas dhaltanii akka wajjin waliin guddiftan ni beektan jechuudha. Namu jiruu biyya namaa ni beekaa warri biyya namaa keessa jiraattaniis. Sanumaafiin walitti isin yaamee har'aan tana gaa tana dubbii tana isin gaafadhe ammallee garaa keessaati maaliif dubbii tana ilaan gammaan fixatanii mee naa himeeti. Ani moo. Aywa. Egaa manguddoon isin jidduu teessee egaa manguddoon isin jidduu dubbannee egaa dubbii finnee walii araarsine kunnee miti. Walitti isin araarsine jechuudha. Duniyaan gama Aniin tun naan eeywa finnee. akkasuma Aywa. nama aarii qabu nama lammii qabu taraa hedduun irra dabruuf ture. Irra dabree fi aadiidha homaa rakkoon qabu jee sababaa isaa dhalaallee tume maal godhu mushaakala guddaa irraan ture. Sanumaan deebi'eeti odoo nana gocha akkasii dhalaas godhee maal godhee waan adda addaa irra ifiifuu gocha adda addaatiin if miidhu jiru miidhaa irratti naa hidhee. Wallaahi na Inshallah miidhinsa inni si miidheef dhiifannan hundinuu walumaanu inshallah yoo rabbiin jee atis garaa keessaa fixachuu qabda waan garaa keessaa fixachuu dhabdee ilaan gammaame maal barbaaddame akkam asii goonu abdi mee akkam asii ta'u mee ati himadhu mee ati waan feete himachuu dandeessa waan abdi akkasii goonu ati mee duniyaa teenya. Waa takka nan godha maal naa gootan. Waa takka miree jaarsee kana bar waan ittiin fayyisu takka himadhu mee ati waan Ani feetee fayyaan tiyya inninis waan khalaas feete, aywa. muraada isaa guuttatu. Anis fayyaa tiyya xiqqishoo akkana taa'eetiin iblaala niin ta'a. San rakkoon qabdu. Hedduu takka barra namni hedduu takka mee na dhiisiiti nama biraatu amba biraatu hedduu takka miiti dubbiin tuni manuma tokko keessa shuggaa tokko keessa waliin jiraatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hedduu takka kaa duniyaa waan aartee jirtuuf ammallee aaraan fixanne waan jettu taate garaa sii keessa ammallee aaraan fixanne garaan kiyya nama daa jechaa jirti. Annaa abdi ka fayyiftu irra guddinsa asirra jaartii isaati abdi jaartii ta'e wanni ilaan gammaan fayyifataniif wanni waan isiin jetteef guutuufiif qabdaa fayyifachuu qabda jaartii ta'e asillee asirratti Mee akkasii na dhageessanii. dhiifamallee gaafachuu qabda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya. Silaa waa'ee lola jaarsaa jaartii waa'ee miidiyaa irratti hin baasanii miidiyaa irratti ni himatanii ergaadha. Walli zabana tanaan deemaa egaa amma akkanumatti miidiyaa irra taane ergaadha eessuma kiyya kan jee. Dhugaadha, jaarsaa jaartii wal lola isaanii silaa isaanuma fixata. Hanga tokko namni nama jidduu dubbata malee irra guddaa isaanuma fixata. Beekadhu, nama duraan takka akkana jee diimatti adottaa ta'ee itti wali burisu tokkotu waan silaa dhufellee fixataa miti. Eeguu guyyaa manguddoonni gidduu fixxeeti as jidduu duniyaa janna yaamus haadha Osaamaa haadha jaalataa jee yaamallee namaa seenaa yaman jettu. Dhugaan si himte amman tana. Ana roonni si hime, wallahi mana kana itti galuu jibbeetiin jira, dhugaan si hime. Sa inni nama Egaa dabbara. Namni manatti ol deemee wanna jee nama na jalaa dubbatu, nama waan takka ol kee lafaa waan san manaa dhufe, hoggaan alaa dhufe namaatu ol seene, namaatu waan san godhe, kalaas lubbuun manuu kana dhiisi deemee ilmaan maafis walumaa dhiisi biraatti hime. Naan jechu jirti, dhugaan si hima. Mataan kun bis bas, mataan kun akkana na faca'u jira. Maali os yaadarraa jechuudha. Maali hoggaan fi ani gabbee wanna jiru dhuf duniyaa cal, janna cal, haadha haadha jaalata cal. Namni ol kee shaayirra si haa hin jiru, kanaa haa hin jiru, namni ol kee dalga bas. Ani hangamma maallaquma keessaa baasee wanna jechuun jira jechuudha. Leennu sanattis gaa. Maaliif nama gartee waan takka boo kalaas waan hin godhu hunda badiin tiyyaa jeetiin isiis kuma waan feete xalabadhu, waan feete narra kaayisiif hin godhu. Atummaan fayyi jeen. Tam guddoon nama murtii malee. Dhugaadha, jaartii ta'e akkatti fayyadtu sumaa beeka, abbumaa beeka, jaartii ta'e waan aarsitee badii guddoo hojjette sana ni beeytaa. Waan kana dubbadhu barbaade dhugaamee siin hima. Viidiyoo keessatti illee haasofne. Haasofne. Nama lubbuu nama baase gartee, nama lubbuu nama baase badii isaa isa wanni goonaan numa fayyan beekadhu. Aara booda dirqama fayyaa dhufa beekte. Naaf isiin ilma wajji qabna. Waan hin godhillee godhe, hin goone hin jenne furadhe. Akkasiin ammoo dhageeffadhu, namni dhugaa wanni tun abaloo kun naa balleesse badiin tiyya jennaan akkam beekutti namni san waan jalaa galuun beeka. Fudhachuun beeka. Dhugaadha. Baduma ati raawwatte sanii, badima sanii ilaan gammaa garaa keessaa baduu egaa isin barreeffama kaa akkasuma dhalaa barreessite san ni bees, barreeffama saniitu garaa keessaa baduu isii keessaa baduu dide malee waan dhalaa aarsituuf, waan dhalaa aarsitu namni addaan laalachuu qabna ni beekta, illee nama bultii amma dura qabu ni beekta. Dhageeffadhu haasofna. Bar balleessee miti. Balleessite. Balleessee kan jedhu halas kan balleessite jee mee ka'eeti abuluma sana fudhadhu hayyee na diri yoo fayyite. Jeen. Ableen dirii ableen amma ableen maa irraan si diradha. Ableen isiillee waan ableedhaan. Haasa kara biraatti aara Ableen si direetiin fayyaa. Na dhagee amma. Maaltu boqooyi? Ma akka maasii ta'u? Na dhagee amma. Anaa isin jidduu jira, anaa dubbachuu jira imma. Mataan irra ta'ee Akka walitti dubbattaniif isin, akka walitti dubbataniif isin jidduu hin dhufne, akkuma na yaamtan sanitti hin ga'aniis. Tuma nama si dhagee waan takka itti. Jan gaafachuu jira, isis gaafachuu jira, gaafii gaafachuu jira, dhaabbachuu qabda atilleen. Barreeffama amma dura barreeffama san ni beekta, atilleen. Ni beekta barreeffama san isaa waan dhalaa aarsu takka, waan dhalaa aarsu takka, waan dhalaa aarsu takka hundinuu dhiirti. Bari hin beeku hin jenne. Eenyu dhalaarra dhiirumaa wayyaa. Eessa mana dhagee amma sitti illee Dhugaadha sana. Hin beeku hin jenne. Godhe balleesse kalaas. Balleessite batiite akkuma balleessanitti. Balleessee bara anarraa maal dhabdee dhalaa as anata si bira jirtu ijaan arguu dadhabdeeti nama suudii jirutti barreessitaa taas keessaa si hanqattee. Taas keessa jirtu taatira waliin dubbii godhu jirtu sababa keetti dhala yaa'ee godhu si Na dhagee mee abdii keenya na dhagee. Tapha jirtutti barreessitaa. Na dhagee. Deebisaa isaa isin barreessisan maa jala jala jina akka akkuma isin garteemi duniyaan jaarsa namaati. Duniyaan sin dubbatte sanitti obbolee jaartii namaati, durillee ol beenu narraa gabbuu himaan jiru. Waa takkaan si gaafadha mee abdii asirratti. Na dhaggeeffadhu mee gaafii takkaan si gaafadha. Eessummaa keessa eessuma keeti. Eessuma manguddoo jira. Dubbii tana manguddoon fitte, dubbii tana haareetti hin deebisne. Manguddoon haareetti bar manguddoon akka garaa kiyya kana keessa hin agartu bar manguddoon haasoytee fixe, waan basiixa seete. Waan basiixa seete, ani immoo waan namni narra qunnamaa jiru niin arga. Aniin tun maatiin sittee yoon ani bikka dhalaa san sii guutuu baadhe deemtee tuma fuudhu arrarraan kaasee akkumaan wanni waraqaa gaafachaa oolu eeywa. Yoon an dhalaa ittiin fakkaatin deemeetuma waraqaatti jala manaa kaayee fuudhu. Anis akka jaartii namaatti ta'uuf wallaaleetiin jaartii namaatiin mijee akka fedhiitti yaa jira. Bikka gaafiin qabdu ni dhaggeeffadhu. Dhugaadha, inni haadha arraati, haadha jaalataati, haadha Usaamaati, haadha Hilwaati, nama ilmaan afur wajjin dhalee isinii kuni. Tanaafuu isiin tunis haadha akkuma isin haadha ijoollee teetiiti. Isiin tun maal si fakkaatte? Si fokkotte moo si jallatte moo maal taate moo mee maal isiin tun maaltu irraa irrate waan dhalum wanni dhalummaa sun irraa irratti himee isii kana. Wanni irraa irrate ni jira. Dogongorra hin jiru, dogongorra narra dhaabbadha. Barreessus obboleettii tiyya narraa dhaabbadhu. An abba nama maatii qabu, nama jaartii qabu, nama ilmaan qabu, narraa dhaabbadhu. Jetteeti gizee akkasii isin si barreessu san nama akkana na barreessu jira, jaartii tiyya mee nama kana deebisiif, si dhalaadha gaafadhu, waan isiin feetu jechuu ni qabda. Osuma akkas hin jedhe amma bartarraachaan akkumaan ta'uuf bicha. Gaafadhu sin jee bara. Kalaas waan tana na jala galte balleessi balleessi jee miti. Bar balleessite namni bar balleessite batii fudhattee bara tilleen fudhattee laakiin isii ammoo garaan isii An isii madaadha dubbii ammallee. waan godhanii balleessa balleessa jedhanii tamaam dhugaa dubbachuuf wallaahi billaahi dhugaa dubbachuuf an garaan kiyya nama jaala. Ganaallee waan hin kaniin abdi fayyu natti hin fakkaattu. Jaalalti yoo wal walta'iinsi jiraateef yoo wal amantiin jiraate jaalalti jiraate bikka amantiin hin jirre jaalaltiin isin dhabamti na fakkaatte. Duniyaa teenya isin Laa, lachuu wal bikka amanuu wal amanuun hin Sa- wal amantiin hin jirre jaalalti lakkumeettu yoo duraanillee jiraatte immoo fooyte an dur dhugaa dubbachuudhaaf Isin lachuu sababa isaatiin dhalaa maal godhee dubbadhee dhalaa hojii ayi godhee waan godhu ture. Amma oduma deemtuuni gocha akiraa kana eegaa abdiin irra darbe Kanaas booda jaalala isaallee naasib balleessi. ufuuf jee Naasib wallaahi dhugaa balleessi. dubbachuudhaaf. Naasib Na balleessi. Jaalaltummaan abdii xiqqishoo takka as keessa hin jirtu. Tamam na Bas dhaggeeffadha. Maal irra naan jette warri dheengadda fudhe khalaas eega akkanaa taatee an sababa isaatti ilmaan kanaas ilmaan kanaas jee ilmaan kana biratti cinqadhee ani lubbuu tiyya hiriyaa tiyyaa gad ta'u fuulli kiyya bareedaan narraa deemee ilmaan kanarratti akkana saraa'u lubbuu tana ifirraa dabarsee khalaas deemee khalaas saniin filadhe. Haqa qabda haqa qabda baratilleen duniyaa teenya. Arra laakiin silaa intalti tan bikka Suudii san jiraattu Rabbiin magaalaa Yaman kana keessa isii jiraachise. San nutuu ni beekna Michee akka isiitiin goonu. akkanatti adda San dhodhoosee nutuu- silaa nutuu ni isii beekna garsiisee adda irratti isii laxxabee San nutuu ni magaalaa beekna akka keessa isii goonu. oofa. As hin jirtu haa isiin. Nasiiba Bikka fagoo qabda, bikka Rabbiin fagoo isii jirtii fi jiraachise. isiinuu teessee jaarsa namaa jala jente malee osoo as jiraatte jaarsa namaa Inshaallah wal arkuu teenya. San wal agarra inshaallah bal'inaa wal agartanii. Sanni goota haadha jaalataa haadha Usaamaa si balleesse dhiifama kalaas. Na dhaggeeffadhaa mee jaartiin jaartii tana dhagee abdi waan isiin feetu waan isiin itti fayyitu godhuufiif qabda. Uuma feete himadhu jin. Kalaas godhuufiif qabdu waan isiin feetu Hin hundinuu godhin, gooneefiif ammaan fayyitu godhaaf ni fayyinna uuma feete inshaallah. himadhu jin. Isinis garaa madaadhaa ammallee aara waan hin buufataniif jecha taan irra raawwatte atilleen bikka kana irratti. Bara hin raawwanne hin jenne. Eewa. Osoo isiin tun jirtu. Uuma feete himadhu jin mee. Dhalaa fincaanii nan irraa ka'e hin geenye mataan naga xiqqeesse inni dhalaa gizee isii. Suuditti Linnuu isiin haadha ilmaan keetiiti. Moo jennaan Aboo si balleesse. fuulli durii fi kawaantiin dursan deeme. Isiin nama wasaq. Ammallee fuulli kee bareeda maal taate? Dhiisi. Wallahi fuulli kee ammallee bareedaadha. Maal taate? Jira inni dubra deemee haa barbaadu. Maal taate? Dubra barate haadha. Ammaanuu amma- Bar dubra san caaltaati. Mee filaal fuula kee kanatti dubra san Amma caaltaadha. haasaa guddachuun waan faayidaa nuun qabu. Dubra san caaltaadha. Mee fuulli kee maal ta'e? Namni alaatu siif walla sirraa himaa irratti. Osoo dubran ta'in. Osoo Maal dubran taate ta'in, fuulli kee nagee ati qabda. Dubra san caaltan malee ati wallahi wa Haadha billahi. ijoollee tiyyaati. Haadha ilmaaniiti. Jaalataati. Haadha hirwaa haadha Usaamaati. Wanni namni si caalu tokko hin jiru. Sammaatu maaltu si irraanfachiise? Akiina jala galtee Moota dur biyyattiin jaaladhee jechuutu jannaa si irraanfachiise isis si kuchiise. Akii balleessee Ni raanfatte? balleessee gas hin Na jibbatu. dhaggeeffadha. Hayi ulee fudhadhu kalaas. Walitti Afaan na akkana na dhaggeeffadha. godhuu afaan akkana na godhuu irra ulee fudhattee osoo na tumteer na gaarii. Baarra bararraan wanni akka isin isin walitti deddeeffattuuf isinitti hin dhufne yaarran Bara gaafiin isin maaliif akkas taate? gaafadha Maaliif akkas taate? bilbiltee na yaamtee miti waan duniyaan feetu naa gaafadhu kottu eegsuma jettee bilbiltee na yaamtee miti gaafachuutti hin jiraami isin suutuma keessa ayyansa keessa fayyifna isin inshaallah yoo rabbiin jedhe. Mee waa sinimu du'a diruun kalloo balleessuudha yan faayidaan fiddu hin jiru. Kalaas balleessee kan jedhu booda afaaniin maaliif akkas taate jettee na gaafachaa ooluu irra siifis himutti hin jira balleessee jedhe ulee fudhadhu na tume fa'i aara ba'i kalaas akkasittiin irra naa fayya malee Isii amma na dhagaye isii ammallee garaan Laa, si garaan sanii si miti. madaadha. Isiin nama hedduu suuraan siitis na bira jirti. Suuraan siitis na bira jirti. Miseenjeraa fi waa hundaan na bira jirti. Suuraan tani miseenjeraan ijoolleen naa ergite suudiirraa isiisanii moo isiisanii miti? Dhugaa dubbachuu fedhaa miti. Suuraan amma ijoolleen iskiriinshot gootee si ergite sana isii miti. Hayyee. Isii miti. Suuraan miseenjera si irra jirtu miseenjera si sitti ergan sanii miti. Katabbii miseenjera si irra jirtuu fi sitti ergan sanii wal bira laaleete yoo dhugumaan gartee wanni taate laaleete ani achi booda kijibaa. Laa miseenjarri isaanis kan ijoolleen natti ergite sanis munaa munaa jedha. Isaan maami Bar munaa munaa jechuun miti. Munaan maqaa hedduu qabdi miti. Kan isii osoo munaan ta'in muuna oodha. Muunaa muunaa osoo hin ta'in Na dhagaye. muunaa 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 jedha. Munaa munaa jedha. Hayyee. Miseenjarri si Michiyyoos maqaa si hime miseenjarri isa kan jedha. munaa munaa jedha. Miseenjii jarri jannaa keessatti munaa munaa osoo jedha. munaa munaa hin ta'in moonaa jedha. Yaa fin dura kan moonaa oo maa oo naa aadha. Feeta haa taatu sun wasaqa Haadha fedhe- sharmuuxa. haadha fedhe haa ta'u. Isiin har'aan tana bultii namaa jidduu seenuun wasaqa isiin Maqaan sanuu. sii kana feesbuuka maqaa akkanaati jee hime kuni waan hin dhoysee miti. Tanarraa dhageeffadha yoo dhageeffadha. Waan biraa garaa baqeessanii ni duuti jedha. Dubbiin ammoo garaa baqeessanii ni fayyiti jedha. Dhageesse? Akkuma anas taa'een walitti dhibbaa dhibbatti wanni tun dogongora dogongora kalaas. Anaa fi isin wal amanneetuma wajjin jiraachuu. Wanni tan hunda fixa. Dogongora qabana dhiisaa kan rabbi sodaadha. Isiin yoo hatti dhuftu taate garteemi eegaa gaafatan wal gaafataniimi ilma biyyaati maa irratti jannaan si dura jannaan na dura naan jannaa dura si dura maa irra jechuu Yaa dandeessi. akhi waan sana akkuma sana. Jannaa dura Maa na irra dhagaye. jannaa fi janna moo duniyaa seen duniyaa dura bar si Na dura. dhagaye isin lachuutu duniyaa si duratti illee yoo wal beekan nama inni irra nama bultii ijaaree jiru nama ilmaan qabu bar yoo si duratti illee fedhan wal jaalatan nama wal dura wal jaalateetuma dhiisee nama biraa san fuudhaa miti deebi'ee. Waan sana akkuma safaataatti hin jee kala. Jaalatellee yoo jaalate safaaxaan taatu bultii keessa safaaxaan hin jirtu. Allahu akbar. Safaaxaa keessa arraan booda Ulee bultii fudhadha keessa natuma. safaaxaan hin jiru. Ulee fudhadha natuma. Ulee maaliif tumnaa? Kalaas duba hangana achi kamiin taame. Hangana gochaa itti raawwatu san gayyaaddee gocha kan maaliif Kalaas balleessee maaliif badiidha. hin balleessee itti lubbuu ta'e if gaafachuudhaati. Deebitee. An laal wanni dhukkuba natti ta'u jiru ni beektaati. Tamaam. Isii dura barsii duraa jeen. Isiin si dura yoo niqaa keessi sirraa qabaatte niqaa qabaatte. Sobboleeyyan ballee kana dhiisaa. Isii san Niqaa yoo fuudhee ni jira isii wayi. Arra silaa jaartiin tee ta biyyatti na dura fuute sana arra as jiraatte. Na dura isa kana heerumtii jee kilmaa takka hin baasu sooshaal miidiyaa. Ballee seena dhiisaa. Ee Tamaam. dubaayus. Arra yoo isiin tuni Khalas, balleesse. jaarsii taate. Balleesse. Tamaam. Gattaa kalaas. Maqaa isii maqaa Khalas, balleesse. isiin kaasu. Khalas, Maqaa isiin kaasu. gattaa amma Na dhagaye. Isiin ammallee garaan kee nama ta'etti akka itti fayyadnu nuuf beeka. Aboon sanniin siin fayyisa jee. Waan isiin barbaaddu guutuun ni goonaaf kalaas. Niin godha. Aboo balleesse. Badiin tiyyi. Sangana fayyadu ammallee jaartiin ta'e. Garaan siin madammallee. Siin fayyisa siin fayyisa. Maali Nu aruuza feetee nu siin fayyisa. kalaas maali siisanii aruuza horata isii aruuza gana akka dubraa aruuza yoom godhini Ajaa'ibaatti. godhuufiif ta'isa. Akka ajaa'ibaatti. Khalas. Khalas. Dhiifama Ani irraa siin ammaan booda dubbii taktee takka hin dhageenan.